gargaara harkasaa keessa Naa Basaa baay'ee natti roorrise kophaatti na argate ani yeessa hundumatu itti roorrisaa hin jedhe. Tolee kabajamoo jaallatamoo hordoftoota YouTube hunduma keessaniif nagaan faraarri gaarummaan Kiristoos isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaalladha obboloota koo kabajamoo akkam jirtu akkam yeroo kana keessaan gooftaan galataa filatan obboleettiin keessan baay'ee nagaa godha baga nagaan isiniif baay'ate isiniin jechuun jaalladha obboloota koo egaa karaa kana guyyaarraa kana viidiyoo kanan dhufee gargaarsa keessan barbaade tanani jechuudha akkana gargaarsaniif jechuudha. Kanani gara keessan dhufee fi YouTube'n koo egaa adabbii jala galee naannoo waggaatiif kan inni deemu jechuudha. Monetization ta'ee xumuree isinan eebbisaa egaa isin osoo jiraachuu baattanii kanarra ga'uu hin danda'u waan ta'eef waaqayyoon gaditti gargaarsa keessan waan ta'eef isinis eebbisee tanan waaqayyoonis galateeffadhee gammachuu koo mul'isa otoo hin jedhu YouTube'n maal godhan sila ittuma dhiisuu wayyaa YouTube'n na adabe jechuudha. Dhuguma yeroo dhufu sana na adabe jechuudha. Ana qophiirra jiru isinan eebbisa akkasuma waaqayyoon isinan galateeffadha isana gargaaree jire ana yaadarra jiru jechuudha. Ji'a 3 na adabe jechuudha. Eshi bakka adabbii kana yommuu narraa kaase haa ta'u jedhee tanan itti dhiisee odoo adabbii sana na jalaa hin fixiin oduu jalaa hin fixiin yeroo namoota hundumaa adabe tokko hundumti warri YouTube fayyadamtaniin beektan waan ta'eef anas wajjin na adabe jechuudha. Keessa nafin jedhee adabbii irratti adabbiin itti na dabale. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u amma waggaa guutuudhaaf bakka dhugaa dubbachuudhaaf Juulaay 31tti na beellame jechuudha. Yeroo sana Agustii keessa yeroo jalqabaa kan na adabe Agustii keessa na adabe. Yeroo tokko viidiyoo namaati kanan gadi dhiise daawunloodii godhe jechuudha. Kanarratti isaan riipoortii irratti godhanii jechuudha. Sababa sanaan yeroo sanarree na adabe imeeliidhaan arge jechuudha. Ergaa akka inni na adabe tole jedhee shika maalan godha sila jedheetuma tole gaballeessanii adabamu wanuma jiru miti obboloota koo. Ammas irratti dabalee na adabe ji'a bakka amma already waggaa guutuudhaaf Juulaay 31 kan na deebisu seenuu dandeessa kanaan jedhe jechuudha. Kanarraa ka'uu danda'u isarratti iyyuu sa'aatiin irraa kaasee jira waan ta'eef yoo adabbii kiyya xumureeyyuu monetization ta'e indagana deebi'ee waan sirreeffachuudhaaf sa'aatii guuttachuu danda'uu qaba jechuudha. Amma sa'aatiin guuttatinitti ammas immoo guyyaatu natti dabalama. Kanaaf obboloonni sheerii gochuudhaan viidiyoo nan gadhiisu daawwachuudhaan sa'aatii akkanaa guuttanii na gargaara harkasaa keessa Naa Basaa baay'ee natti roorrise kophaatti na argate ani yeessa hundumatu itti roorrisaa hin jedhe. Maalan godhe sila obboloota koo. Namni akkamitti waggaa nama adaba qoy xiqqoshuma geeraa nama laafu maal ta'a xiqqoshuma shiyyoo naa oo'e sila. Kanaaf obboloota koo kabajamoo waan hundumattuu abdiin kutanu dhugaa dubbachuudhaaf waan tokko hojjennee milkeessuudhaaf gaafa kaanu chaalenjii garaagaraatu jira gufannaa garaagaraatu jira. Karaarra deemsarra namni deemu gufachuun isaa waan hin oolle kufuun jira akkuma kufuun jiru immoo ka'uun jira kufuudhaaf immoo deemsa eegaluu qabda jechuudha. Gaafa deemsarra jiru miti namni kan gufatus kan kufus immoo yoo deemsarra jiraate jechuudha. Kanaaf hojii kam keessatti yoo haa ta'u wantoonni abdii nama kutachiisan baay'ee yoo jiraatan iyyuu abdii kutannee gara booddeetti deebiin otoo hin taane jabaannee kaayyoo keenya sana bira ga'uudhaaf cimnee itti adeemuu qabna jechuudha. Kanaaf eegana adabbii kana waggaadhaaf kanan deemu abduumaan eeggachaa jira jechuudha. Kanaaf abdii kutuun gaarii waan hin taaneef amma immoo gargaarsa keessaa waan barbaaduu fi akka isin akkuma kanaan dura gargaarsa naa gochaa turtan ammas gargaarsa keessan na biraa inafi isiniin jechuun jaalladha. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu.
arraa na gargaara jedhee gara keessaan dhufe. Yeroo biraa immoo walii wajjin warra galataa akka nu godhu Waaqayyo nan amana. Warra wajjin gammadan, warra wajjin galateeffatan ni taana jechuudha. Kanaafiyyuu kana isiniin jechuun jaaladha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nan milkaa'a kan jedhu abdiin qaba jechuudha. Sababiin isaa viidiyoon kana booddee gadhiise eeggachaati kanan gadhiise. Sababuma nan dabarsineef qaba jedhee yaadu garuu sa'aatiin naa guutuu qaba jechuudha obboloota koo. Sa'aatiin akka naa guutuu fi sheerii akka naa guutan isiniin jechuun jaaladha. Akkasuma viidiyoolee akka daawwattanii wanta isin hin fayyadne, wanta nama hin fayyadne gadi dhiisu dhugaa dubbachuuf akkuma argaa jirtan jechuudha. Waanuma nama fayyadu waan ta'eef dhaggeeffachuudhaan ana qofa otoo hin taane isinis fayyadamtoota waan taataniif jechuudha. Gooftaan galataa fudhatu. Yeroo hojjennu ofii keenya kan nu fayyadu qofa otoo hin taane waan ilmi namaa yommuu dhaggeeffatu kan itti fayyadamuu danda'u karaa beekumsaas haa ta'u, karaa hafuuras karaa foonis haa ta'u, wanti nuti yuutuubii keenya irrattis haa ta'u miidiyaa kamirrattiyyuu akkasumas naannoo jirru keessattis wanti hojjennu wanta nu bichaa fayyadu otoo hin taane wanta nama fayyadu ta'uu danda'u qaba jechuudha. Nu bichaa fayyada ta'ee nama kan biraa hin fayyadu taanaan hojiin suni nuufiyyuu gaarii miti jechuudha. Borii keenyaaf gaarii miti jechuudha. Kanaaf wanti nan asirratti gadhiisu yoo dhaggeeffattanis yoo dhaloota biraan geessanis wanta dhaloota fayyadu waan ta'eef dhaggeeffachuus ta'ee sheerii gochuu inni isinii jechuun jaaladha obboloota koo. Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama. Harka wal qabannee wal guddifna, harka wal qabannee waliin tarkaanfannaa waan ta'eef namni kophaa isayyuu gahuu hin danda'u. Kanaaf wal gargaaruun immoo aadaa keenya isiniin jechuun jaaladha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Hundumti keessaan eebbifamaa. Shalom.